dhufuun akkam jirtu kabajamtoota dhaggeeffatoota diyaasporaa miidiyaa niitoork oduu isaatii kanaaf qabanne dhiyaanne isin dhaggeessifnaa oduu kana kan isinitti mo'an Khaalid Muzayyini. Amajjii 13 bara 2019 akka lakkoofsa faranjootaatti yuunivarsiitiin maamushaa fi barattoota 3,600 caalan ogummaa gosa garaagaraan waggaa sadan darbaniif barsiisaa turuun guyyaa har'aa eebbisee jira. Gabaasichi akka taanutti isinii dhiyaata. Amajjiin 13 bara 2019 akka lakkoofsa faranjootaatti seenaa haaraadha jedhame. Yuunivarsiitiin maamushaa fi erga hundaa'e waggaa sadii yoo ta'u guyyaa har'aa garuu barattoota 3,600 caalan gosa barnootaa garaagaraan barsiisee eebbisee jira. Barattoota kunneen keessa 1,900 dhiira yoo ta'an kanneen hafanii ammoo shamarran jedhame. Dhiironni barnoota isaanii xumuruudhaan har'aa eebbifamanii gosa barnootaa akkaataa itti midhaan facaasuun oomisha madaalawaa ta'e argachuudhaan ofiifis ta'e biyyaa fi faayidaarra oolchuu danda'amu irratti eebbifamanii keessumaayyuu bakka tokko tokkotti midhaan yeroo faca'e raammoodhaa fi aramaan waan manca'uu fi rakkoo kunneen irraa baraaruun ofii fi faayidaa biyya isaanii eegsisuun biyya beelatti kufaa jirtu kana beerarraa akka baraaruu danda'anu itti amaneera jedha yuunivarsiitichi. Shamarran eebbifamanii ammoo mana keessatti midhaan miidhagsanii qopheessuun ofiifis ta'ee maatii akkasuma abbaa manaa isaaniiti akkaataatti dhiyeessuu danda'anu irratti eebbise. Keessumaayyuu mana keessatti yeroo baay'ee meeshaa mana keessaa waan caccabuu fi caccabiinsarraa oolchuudhaan eeleen tokko waggaa 10 akka tajaajiluu danda'u irratti baratanii eebbifamanii waxii yeroo hojjetames mi'eessituutti gochuudhaan abbaa manaatii fi fira isaanii maatii isaanii akka gammachiisuu danda'anutti namana jedha yuunivarsiitiin kun. Bakka tokko tokkotti ammaan dura marqi gubachuudhaan warraaf abbaa manaa waliin deemsisaa tureera jedhe yuunivarsiitichi. Pireezidaantii yuunivarsiiticha obbo Zeefaa Sultaan achitti argamuudhaan haasaa barattootaa fi namoota achitti argamaniif dabarsaniin barattoonni har'a barnoota isaanii xumuruun eebbifaman kun. Barnoota argatan kana dhalootaaf dabarsuun biyya seenaa qabdu akka taasisanu abdiin qaba jechuun Dr. Zeefaan dhaamanii. Oduu biyya laattiin darba. Dargaggoonni Hindi Jilli Kaasimiin durfamuu magaalaa Riyaad kutaa magaalaa Manfuwaatti ministeera fuudhaa fi heerumaa Itoophiyaa waliin mari'ate. Jilli Kaasimiin durfamuu magaalaa Manfuwaatti kan mari'ate hariiroon walitti dhufeenya biyyoota lamaanii bara 2018 keessa gaarii turuu yaadachiisuun bara 2019 akka lakkoofsa faranjootaatti biyyoota lamaan fuudhaa fi heerumaa fi inbestimentiin walitti dhufu kan hojjetanu ta'uu ministeroonni biyyoota lamaanii walii galan. Hindi gamaysiitiin shamarran Hindi sadarkaa addunyaatti miidhaginaan beekaman 16,000 caalan dargaggoota Itoophiyaatti heerumsiisuuf walii galtee mallatteessite. Itoophiyaan gamaysiitiin shamarran Itoophiyaa miidhaginaan sadarkaa giddu galeessaa jedhaman 4,500 caalan Hinditti heerumsiisuuf ministeerri fuudhaa fi heerumaa Itoophiyaa walii galtee haaraa mallatteessee jira. Ministeerri fuudhaa fi heerumaa Hindi ibsa miidiyaaf kennaniin akka dubbatanitti achaabachaan Itoophiyaa echee bachanuu sadii kana hunda. Hindi maayinoorokiti. Adaroonoo yuunee kana yoo ta'anoo ani kennanii yoo ta'anoo ani tarii ittiin nuti Itoophiyaa Itoophiyaan isa kanneen. Itoophiyaan biyya michuu keenya ishee jalqabaati. Kanaanis biyya kamitu beeka? Keessumaayyuu biyyoonni keenya aadaa walfakkaataadhaa fi amantaanis akkuma biyya keenya baay'atu biyya keessan ni baay'ata. Kanaafis biyya keenya walitti dhufeenya investimentii qofa osoo hin taane biyya keenya karaa firummaa fuudhaa fi heerumaan walitti hidhachuu qabna jedhee tanii yaada. Hariiroon waliigaltee mallattaa'e kunis seenaa haaraadha. Akka addunyaattuu waan haaraadha jedhameetu yaadama jedhetan amana. Jilli kun kaayyoo dhufee fi waliigaltee dhufee akkuma xumureen waajjira ministeerotaatti affeerraan irbaataa taasifamee fi jira kan gabaasee Reuters. Daawwattoota keenyaa oduu keenyaa xumurree jirra waan hordoftaniif galatoomaa qophii diyaasporaa miidiyaa neetwoorkii.